An osoo akkas jedheeti an amma fakkeenyaaf qoy shamarran sakkoomando durdur haa waliin teenne jechuudha. an amma yoo jechoota kana jedhan gaariidha. Meedhaani ka'eeshi jechoota kana inni ilaali. Ambaa fuudhaa jira warra jalaa arrabsan jechuudha. No, akkas hin jedhini. Muttee ta'e Ni jedhama jechi kun. Hin jedhamu garuu warraas jalaa na arrabsita Kutaan ati fuute sun bar sanyi jaar qoy kutaan ati fuute sun amaaran fuune bar yema amaara fuuteetti si gammanna bar intala elemoo qilxuu fuute bar intala jaarraa abbaa gadaa fuute bar. Haadha Faate assalamu alaikum. Maal rakkoo qaba yoo fuute. Kan inni gadhee kan waraabee dabarse. Haadha Faate assalamu alaikum rabbi dhugaan waa dubbisu. Na dhageetta Haadha Faate. No. Akkuma badaa jiru gaariidha. Akkami beekaa mi'e? Jala kanaa waan hin tolu balleessu. Waan barbaade jechi atamma fayyadamte kun jecha sheemii guddaadha. mooyaa qabdan በዚህ ላይ መርጠ ልቲ አባን አርገ ዱቤ ፉቴ ነመት ከኑ ቆሻሾች አየህ Akka barbaadan raggatu dandeetta laal. Akka barbaadan raggatu dandeetta. kabaalellee kadiidaallee hundu kun shawaa fuudha kun argee fuudha kun jimmaan fuudha kun kaan fuudha osoo isin tiiktook irra fiidanii afaan keessan bantan manatti dulloomtanii diqaalaa dhaltanii warratti hin galtan warra keessan maqaa nyaatina mana arabaa keessatti diqaalaa dhaltee shaarotee fitti gatteessa manfuudheno arsi Kino. Baaliyyoo faa namni kana afaan nagayaa ture kino. Kiyaar dhageeffatu laali. Baaliyyoo namni waan barbaade jechuu danda'a. Namni irra laalu hin jiru. Afamiyaa waan barbaade jechuu danda'a. Dhoombir waan barbaade jechuu danda'a. Namni irra laalu hin jiru sii galee. Ati garuu nama diqqaanis guddaanis sheekiinis qeesinis si hordofuu jechuudha. Dubartiin harsii bari. Dubartiin harsii wamma barbaade soo taate bar jecha gursummeetti jedhu diddaaf jechatti sadii irra fuutanii sadii isin irra fuutan aamin jettee jiraatti bar. Kana kabaltanii kana isin jala qabattee jiraatti bar gurra tokkicha duuddee gurra tokkoon si horatti bar ija takka baddee ija takkaan isin horatti bar akkamitti jecha kana fayyadamta haati Faatee yoo waasin jette dhukkee irraa kaaftee mucuggootee arrabsuu mirga guutuu qabda koomentii jala si arrabsite koomentii jalatti dirraashii si balleessi arrabsi akka barbaaddetti akkamitti walitti qabdeetiin daaraa domboroo nu goota akkamitti afaan kamiin nin jedhama meetti dhiisi an jibba keetii Agan hundi nutu fatte giyaa. diqaalaa dhaltee achi gattee diqaalaa dhaltee haati Faatee diqaalaa dhaltee manatti hafuu hin dandeetti gin dubartiin arsii makaa qabdi bar Ahmiyyeedha ka jala taa'ee akkas jedhu sagalee ahmiyyeedha ga'e. no isin jaalannaa isin kabajinaa jechoota Abbaan kana akkas hin jenne hunda walitti qabdee jedhin jennaan hin ta'in nuuta tiktokii jalaa jedhe malee ta'u wanti hin jenne hunda walitti qabeen jenne. No, shamarran arsii jedhee asta tiktok shamarran arsii wayitee dhugaa maal arsii wayitee dhugaa kan maal Warra tiktokii jedhe ka warra tiktokii jedheer. Armiyyaa fi baaliyyoo illee ni jiran. Si jamma harka keessan dhufee itti muddinaan jedhe baaliyyoo. Maa hin sodaatte kinoo si bira jira gaafa. Wallahi itti mudduu dandeettaa bar itti mudduu dandeettaa bar no problem itti mudduu dandeetta kiyaar gin ammoo dhaltuu arsii jecha jedhu fayyadamuun kan keessirrii miti. wallahi kiyaar wallahi rabbi kuma naqa baama dhagee. Ana soora ga'e sindii sun beetaa miti sanii tilkii haasaa Ana jira. sogatti kiyyaaratti haasofte maybe emotional taatee haasa'uu dandeettaa sindii sogatti haasoftee fidhattu. Yaa wallahi mara usmiyyeeti kaasaa mara usmiyyeeti ka badii guddaa Usmee qabu bira tokko. jiru. Bira Usmee bira jiru. Anillee Bira jiru. Ammoo na dhaga yaada Faatee dhageeffata haati Faatee reef illee wayitii haasofti jala taa'ee dhageeffataatiin ture. Ani wallaahi dhugaa rabbiin na haa dubbisu silkii yeroo san mana dhiisee biraa gabbaye si galee hojii namichi wayina dhufee tiniin hojii wayiitii fi barrii banuu deeme. Achi turee namicha bira waggaan deebi'u kiyaaruu gastirra jiru si galee. Anuu kiyaariin kun kijibaa jedhu amma reeftan itti dawwalee tiniin gaafadhe amma erga haati Faatee akka jette booda itti dawwalee abboo kiyaar sila maaltu deemaa jira. Ati akkana jette jennaan lawa anillee hin jenne maaltu jira naan jedhe. Anu haati Faatee tu akka waa'ee kee haasaa jirtu ana itti meetiin na dhufe inni kiyaaruu si galee akkanatti haati Faatee dubbataatiin hin jirti jedhee. Kiyaar Ana bar sheer nan godhanii maaliif akkana nuun jedha wallaa ijoolletu Ameerikaa irra sheer nu godhee maa nu arrabsa gurbaan Dubaay jiru sun gurbaan kam inni ka Dubaay jiru. Lafa amma deeme kana itti fi afur deeme bannaa ta'u arba. Wallahi sheer nan godhanii bar gurbaan amma gurbaan wannan gusummaan nu arrabsa kam inni gurbaan jedhee gizee wannan viidiyoo sheer na WhatsApp na godhanii TikTok keessa gaseenee laade ijoollee Ameerikaa irra sheer na godhanii
No, ila ada faate maaltu jira beekta kiyaar yoo dhugumatti gartee tiniin kaa arrabsee shamara arsii kaa arrabsu taate shamara arsii tokkoffaa yoo arrabse haadha ofii arrabse obboleettii ofii arrabse ofuma arrabse sii galee maaliif inni illee achuma keessaa bahee arsima keessaa bahee waan ta'eef Igannee jira. garuu yoo akka dogongoraatitti namni miira keessa hin galaa koomantii garagaraa laalee tiniin miira keessa galee immooshinii ta'ee dubbatillee Usme, ya Rabbi jedhiiti TikTok kanarratti namni haga hafarsaa arrabsamu si irra caala ijoollee arsiiti moo ijoollee harargeeti si arrabsa. Ana moo ijoolleen arsiin lubbuu fi ijoolleen na jaalatte si jammarii ani arsiin tuqu bar. Irruma caala ijoon jechuun dhaan TikTok kanarra fakkeenyaaf kan arrabsu irra caala ijoollee shawaa amma fakkeenyaaf ijoollee shawaa wallagga iluu minaamini kun nan arrabsan irra caala kanan arrabsanen ijoollee arsiiti garuu gabbaa'ee takka dhiirri Thank you. kana jedheen Thank you. Haadha faatee baay'isoo jechuun. An haga namni maqaa arsii qabu tokko na arrabsuun dhiifnetti anillee arrabsuun dhiisu. Koi kiyaar ila wanti arrabni kun irra ka'e usme maal inni beekta? Arsitti maali jetti intalli wayi? Arsitti maali jetti? No. Amma laal ijoolleen keenya koomantiin nama arrabsuu Isin waa waan jedhanii jiru. yennaan arsitti akkasii jedhee arsirraa eegale mucaan. Arraba arsitti maali jettutu arrabsa? Kiyaar waa ta'u kiyaar illee waa Taadaa afamiyaa kiyya isima sammaa dhukkee irraan kaasina wal galchitanii. ila dhageeffadhu waan ofii sitti ma dhageeffadhu. Balaan rakkoon guddaan ka'e dhugaa rabbi yoo dubbanne girrisaa asliittu balaa kana hunda fide. Girrisaan aslii waa'ee aslii. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله fi asliin kun hiriyaadha. Dhugumatti gartee yoo kiyaariin kun mallaqa kana nyaatee jedhe asliin nama keessanuu irraa kafaluu danda'u obboleessa isaati. Namni kun nama dalagataa jira. Akkamitti mucaa kana nama akeekuu irratti ol bahee maqaa isaa balleessee hattuu jedhaanii waan kana hundaa asliin ni beeka. Akka kiyaarillee mallaqa kana natiin malleen kun akka fiiza irratti garanatti baheetiin hin dhumate. Kanarraa kan ka'e san dubbataa jirra mana kiyyatti. Girrisaan isaa kun akkuma achi dhufeen kiyaariin arraba kana himaate taa'e jedhamu kana. Koomantiin guutuu yoo xiqqaate nama 4,400 moo meeqaa hundi isuma arrabsa. Si galee? Amma yoo akkanatti fakkeenyaaf arrabni sun osuma deemu achi. Anamma mee usme deengatta gaafa kiyyaar hattuudha dhanii ijoolleen asirratti dultu wallaahi jechuudha osoo bakka dubbadhu jecha jedhu sii galee as kokkee kana na qabde maaliif jennaan hamma ufiititti mucaan kun ni dalagata waan barbaade haa godhu garuu ni dalagata akkamitti jecha kana jedhanii waan jedhu wayii sii galee bakka hin feene jechuma jedhaniin sanuyyuu jechuma namni jedhuun sanuyyuu gaafa inni gabbayeetiin ammoo jechoota kana fayyadamu taadaa girrisaa itti mudduudha ka maala na yoo xiqqaate. Qoyka galatoomi laal amma fakkeenyaaf kiyaarillee dhugaa isaa beekuu qabdan. Maaltu beekamee arsii ta'uu sanniin hundamee usmee kiyyame. Arsima ta'uu maaltu beekama? Maqaa shamara arsii kana meelaali? Maali sanyii jawwee? Mee jechuun taadaa arsii ta'uu maaliif beeka? Fakkeenyaaf wallaggatu dhufee arsii jettee banatti. Ta arsiititu dhaqeetiin shawaa jedhee banateetiin tiktook asirra deema. Warra gisee jala seentee laalteef suuraa isaanii takka hin argineef jecha kutaa arrabsuun gaariidha. No, sanamma kutaa arrabsuun gaarii miti. Anamma hin beeka akka kutaa arrabsuun gaarii hin ta'in garuu immoo akkaataa namni itti fudhatu atillee bara amma fakkeenyaaf atuu dubbataa turte maqaa kana ofirraa jijjiiraa maali arsii maali akkasii warri jettanii deemtan kun jettee waggaa lama dura ragaxaan turre haadha faatee ati ofirraa waan kana jijjiiraa jettee naddoon arsiita akkasiiti beerri arsiita ennaa tan akkasiitiin jedhu kaamanii du'een bada malee maaliif jennaan saree takka yookaan saree lamaaf jecha tangiidee jala gatteenee ilaale viidiyoo takka jalatti hin argine. Amma fakkeenyaaf afamiyaan osoo na arrabse arsiidha. Ammallee taree deebee suuraa qaba. Eenyummaa isaa namni beeka. Kiyyaar osoo na arrabse kiyyaar eenyummaa isaa namni beeka. Siyaasa osoo na arrabse akkas baaliyyoo osoo na arrabse akkas. Nama eenyummaa isaa hin beekne. Dukkanaayaa suuraa viidiyoo bichaan fayyadamu jecha gabbayaniitiin kun jechoota gurgurtaa san dubbachuun qaanyina. Girrisaa mana asiliitiin dhufe yoo taate kasi raggataman deebistaafi. Dhimmi kutaa fi dhimmi amantii ammoo dhimma shanii. Haadha faatee. Deemi kiyyaar baay'een si jaaladha baay'een si kabajaa haadha jibbe. Amma hin gabaabsine dubbii kana hin finna amma laala haadha faatee dhageeffadhu. Kiyyaar atillee waa takka si gaafadhu. Ati akkuma amma Gurbattiin hoo'ee naan jedha bada xagara. Kooyi kiyyaar Bada qambara. Kiyyaar kooyi nama lala rabsine amma miira keessaa bayyati. Ati dhugumaan mana kiyyatti shamarran arsii akka itti arrabsaa turte hin ajooyti akkas taate maal jetteeni? No hin jennaan. Ta koomeentirraa na arrabsitu bichaa jedhe. Beerri jala kana deemtanii koomentii kana arrabsitan osoo jettee rakkoon qabu bara. Warri Usme dhiirri laguu arguu akka jiru beeytaagin. Dhiirri arsii martuu kutaa hambaa fuudhaa jira. Warras jalaa na arrabsitan jechuudha. Warras jalaa na arrabsitan jedha. Meelaa badhaadha faate.
Dhaggeeffadhu. Takka hundumaa noonu raafota keenya jenne. TikTok irra jirtu ta'a. Gadi buusanii na yaada mi'a ibsatu jedhi garuu hunda ishii walitti hin qabin akkuma gaariin jirtu badaan jira. Akkuma badaan jiru gaariin. Akkamitti? Afamii ammaa nama si bira taa'u kun noo jedhee si dhoggaa ture bar. Achi keessa abdii culullee noo jedhee si dhoggaa ture. Osoo ati laagan nu dhiibdi. Abdii culullee samuuna geemii qaba inni gara tinfis jedhuun hin Maa geemii qabaachuu baatu takka Baraka jannaan inni amane yoo masan warra TikTok irraa na ama na arrabsu jedhan. Haadha ta'e keessa jira arsii guutuu na arrabsini jennaani na warra na arrabsu kanaan jedhaa jira jedhe. Yoo masanu Amma hin gabaabsina dhaggeeffadha. Iyyuun bu'aa takka illee hin qabu. Kiyaar nama dalagaati nama miidiyaa irraa isaa 24 iyyaa ooluu danda'ullee miti. Siigalee kiyaar yoo dhugumatti garteetiin badii balleessee jiraate har'a dubbii kiyaar caafii agatanaa qabatanii akkana dubbatuu caala osoo gaafa kiyaar akkasiin miidhamee namni dura duulee maqaa hattummaan balleessee osoo inni dhugaa qabu nama nagayaa nama fayyaa qabu fidanii polotikaa godhanii miidiyaa irra qarqaarsanii mallaqa guuranii fi Dubaay oofnee akkas goonee kiyaariin balleessina maqaa hattummaatiin jedhanii waan san hunda shira san hunda irratti hataa turan gabbaatanii akkatti obboleessa keenya ilmaarsiiti jettanii irraa falmattanii banne bareeda. Dhugaa rabbii dubbanne waan ta'eef siigalee maaliif kiyaariin namni kamuu hin beeka nama biyya Arabaa Suudi Arabiyaa kana Usmee kiyyatiin jaaladhaatiin kabaja rabbii jedhiiti. Mucammaan abdiin jedhamu kuni yoo gargaaramee Dubaay deemame ilma Oromooti, ilma Arsiiti, obboleessa kiyyaari. Maal rakkoo qaba silaa birriin misteekiidhaan jiddubbatte. Okay, ayyee galatoom. Sun amma anillee itti gammada yoo abdii miliyoona gargaaranii Dubaay miti Ameerikaa isa oofan hedduu itti gammada. Garuu maqaa kiyaariin akkamitti kiyaartu mallaqa haa ta'anii gargaararre. Thank you. Kiyyaartu mallaqa Asli. Ani mataan kiyya ol bahee dhageeffadha ani mataan kiyya ol bahee maaliif mana san bane beeytaan? Ol bahee yaada kiyya dubbadhee mana asli sanitti asliin onna baasee tiniin maal agab gargaartaa naan jedhe mallaqa hin qabda ni gargaara maaltu maal ta'e jennaan abdii akkana rakkatee gargaaraa jirra naan jedhe maal ta'e jedheen kiyaartu mallaqa nyaatee waan amma Dubaay hin deemu dhabee naan jedhe. Fiizan harkaa gubatee tiniin. Achi boodatti annama fayyaa qabu akkamitti qarqaaraa jedhee antu wayitaan tana dubbadhu qaataasi funyaan qabanii tiniin ganna darban. Achumaan deemee mana kiyya banadhee yaada mataa kiyyaa ibsadhan illee. Sigalee qeeqa dhiyeessine malee arraba takka illee hin banne nuti. Laal anamma yoo abdiin gargaaramee tiniin Dubaay miti Ameerikaa deemee fi rabbi godhee fi jedhe wallaahi itti gammada. Mikinaatu ilma Oromooti ilma Oromoo miti naaftanyallee gargaaratiin jiran. Sigalee garuu immoo maqaa kiyaarin akkamitti waan san osoo beeku asliin afaan isaatiin boodara dubbataatiin ture maal jedhe Taata aslii yakkisiifachuu hin danda'u qoyi aslii yakkisiifachuu hin danda'u maaf akkana naan jette hattumaa naan jette dubbii kana quba qabda. Asiin durallee gaafa durallee dubbii tana fuudhanii kiyaar fuudhuu heda haa fuudhee ka'uu jedhanii harka irra qabanii tumaanii dabarfatansa guyyaa durallee jechuudha. Sanana maaliif yakkamaa namoota jedheetiin asli itti bilbilee maaf gaafa najilaa miisenjara waliin haasaa miisenjara walii qaban lakkoofsa walii qaban gosaappii walii qaban itti bilbilee gaafachuu asli hoo hin jiru. Dhageeffadhu waa tokko. Taataa dhimma asliin godhee mutu dubartoota maaltu geessee maalii teessantu ajaa'inuun jedhama. Laala kiyaariin kana dura anaa waliin buune mana aslii kana waliin buune kiyaariin wallollee ani deemee mana banee namni na himatee jennaan. Sargi aruuza isaa irra jira. Aboo yeroo akkanaa kana waan akkanaa irra jira. Waan hundaa hin finna jedhee keessanitti dhaqee mallaqa inni haasa'u kanaa mika kanaa ol dachaa ta'u naga'umaan galchinee fi jiraataa jira. Irraa fuunee jechuudha. Siigalee sunuyyuu tasa misteekatti mallaqii dogongoree kanamaatiin wal nyaate sanuyyuu baasii isarratti achi dhiibnee baafne tini. Kamu jatti takaa jechuudha. Siigalee nama yoo itti dhiyaatta jette irraa fuudhuu dandeettu. Kiyaar nama hiriyyaadha itti deemtee tini mallaqa isa yoo dhugumaan nyaate irraa fuudhuu dandeetta yoo inni hin qabaanne immoo gargaartee tini kafaluu dandeetta. San irratti wannoo jedhee amma gara biraa babal'isuu dhiifnee waa'ee dhimma shamara arsii kana finnaa. Waa'ee kaanii boodatti feena. Kiyaar yoo dhugumatti ati shamarran arsii mee muyitii godhadhu si biraa sagalee akka malee jiraa jira. Yaa ana bira konkolaataa oofaa. Qoy laal dhageeffadhu. Dhugumatti yoo ati muyitii godhi baaliyyoo yoo shamara arsii akka amma jarri jedhan kanatti arrabsitee viidiyoo nama jedhan kun dhugaa ta'ee idiitiin ta'ee dhugaa ka ta'u taate ati idiitiin jedhini usme biyyeen nyaata. Dhageeffadhu miidiyaa kanarra idiitiin deema yeroo baay'ee haadha faatanii beektaatu osoo beektu waan hin jedhin. Usme ati waa harka irra qabuudhaaf hin deemin. Eshi ayyee dhageeffadha amma dhageeffadha waliigalatti kiyyu
laal hedduu si jaalatan shamarri arsii kunillee namni arsii hunduyyuu si jaalata. Namoonni tokko tokko sitti duuluu danda'anii ati nama dalagataadha nama namallee wal bu'uu qabullee miti. Ijoolleen immoo gara biraatiin itti buutanii warri koomantiin jala deemtanii arrabsitanillee mucaan kun haa dalagatu dhiisa. Namni karaa dalagaatitti mallee namallee yoo nama harkabbate nama saniif rabbi qofa beeka. Namni miidiyaa haqa namaa baasuu hin danda'u. Haqa kan namaa baasuu danda'u rabbii fi nama kallattiin nama dhiyaate gara keessatiin waan san fixe qofa. Siigalee miidiyaan haqa baafanna jedhanii yoo kadeeman taate miidiyaan haqan baasu akka namni sun addunyaarraa wal balleessu godha malee. Siigalee kanaafuu kiyyu yoo dhugumaan shamara arsii itti balleessite ka jettaate shamara arsii haadha keetii obboleeyyan keetii dhiifama gaafadhu rakkoo takkan qabu. Dhiifama isinaa gaafatu girrisoonni arsii kennallee kan nama jala yaatanii nama arrabsitan hundi keessanuu irraa dhaabadhaati. Garaan dhiifama walii gootanii kiyaarillee dalagaa isaa itti hakufu. Akkam jetta arfaate? Dubbii dheeressuu dhiifne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullah. Maalu sumee qajeeli akka muslimaatitti wa alaikum salam warahmatullah. Maal hunya salaamata rabbi. Bareedaadha ajandaa gaariidha rakkoon qabutti fufaa yoo danda'een deebisaa yoo dadhabeen miliqaa kiyya gasuma. Waa'ee ammaa kanarratti waa'ee nama dhuunfaa wal miidhee namni dhuunfaa immoo waan barbaade waliin jechuu ni danda'a. Akka barbaadetti illee walii deebisuu ni danda'a. Innillee achumatti garuu immoo qaama waa'ee kutaa kana ijoolleen hedduullee miira keessa galanii waan badaa kana caalaa dubbachuu danda'anii ammallee innillee aaree gubbaa hanqa biroo dabaluu danda'a. Kanuma keessa wanni biroo dhufuu danda'a waan ta'eef saba ofii maatii ofii faamilii guutuu dhiifama gaafachuun hin ulfaatu waan ta'eef erga afaan isaa irraa wanni akkasii ba'ee dhiifamni bilchinnaa dhiifamni beekumsaa dhiifamni dandeettii kanaaf hawaasa arsiitiin kiyyaa dhiifama akka gaafatu taasisaa. Kanaan alatti waan dhimma biroo as keessatti kaafatanii osoo ajandaa gochuu baattanii bareedaa jedheetan. Okay? Akka dhuunfaa kiyyaatitti. Dhimma biroo hunduu hin danda'a. Humnallee miidiyaaleen harkallee walirraa fudhachuu hin danda'a namni biroo. Dhimma biroo kaasuu dhiifnee afra kunnu. Thank you gara laafu. Yaada bareeda jettan daalatillee. Nullee ka barbaannu amma dubbii gabaabsineetiniin dheerattee farratti hin fe'an jedhanii innillee dhiifamaa jiru. Girrisaa kanallee haadha faatee dhaggeeffadhu. Itti himi. Wallaahi billaahi abbammaan barbaadee gaafa irratti duulamee xiqqaa guddaan koomantiin jala deemeetiin irratti ka'uudhaan taate namni deebii kana ollee namaa deebisuu danda'a. Mikinaanni isaa namni miira hin qabne hin jiru dhugaa rabbii dubbanna namni nama arrabsullee miira hin qabaachuu danda'a. Siigalee maaliif itti dhagama inni illee keessaa bahee obboleessa keeti yoo inni dogongoree waa balleessayyuu sila gartee waan isa barbaachisu siixeetiin gootee waan san tasgabbiin karaa kabajaatiin fixan malee arrabaan namni hin fixu. Siigalee obboleessa kee tokko yoo cabsuuf irratti duulteetiin ganamaa galgala keessa taate atillee walumaan cabxa malee kophaa inni hin cabu jechuudha. Siigalee kanaafuu ijoolleen keenyallee warra arrabaan jala deemtanii hattuu akkasii akkana jettan mallaqa biraan qabdan ragaa wayii ittiin qabdan jala deemtanii koomantiin arrabaa fi maalidhaan miira keessa galchitanii booda immoo namni nu arrabsee akkana nuun jedhan maqaa nu balleessan adabattanii yoo teettaniitiin waan nagaa barreessitan yookiin adabattanii yoo calliftan nama callisan najaa baaka jedhan sanii. Siigalee kanaafuu namni kamuyyuu najaa bahee kabajaadhaan osoo walitti hin bu'in abbaan rakkoon jidduu jiru sun fixachuu danda'a. Jarri kun boruu araaraman garuu isin jechoonni amma jedhamee tare kun boodarra namni birallee itti isiniin fayyadamuu waan danda'uuf kanaafin yeroo waa miira keessa galtan ijoolleen keenyallee waan jecha babbadaa waa'ee gandummaa ganda tuqu waan akkasii hawaasa tuqurraa of eeggadha.